namoonni tokko balaan xinnoon gaafa isaan mudatu antichi milkaa'inaan gonfadhu jedhanii ta'anii abdii kutatu. Garuu kanarraa kan adda ta'e seenaa taphataa tokkoon isiniif dhiyeessa. Seenaa taphataa kunis maqaan isaa Mordokii jedhama. Mordokii biroon jireenya isaa keessatti taphataa baasbeelii addunyaa irratti beekamaa ta'uun milkaa'ina olaanaa kan gonfatedha. Maatiin isaa baay'ee hiyyeessa turan. Inni ilmi isaanii mul'ata taphataa tapha baasbeelii beekamaa ta'uu qaba ture. Kanumaan umurii ijoollummaa isaatii tapha kanaaf dandeettii addaa akka qabu agarsiise. Mordokii akkuma ijoollota Ameerikaa yeroo sanaa hojii qonnaa hojjetee maatii isaa gargaaraa ture. Kanumaan utuu jiruu gaaf tokko harki isaa maashinii keessa seenee qubni akeektuu harka isaa mirgaa jalaa cite. Qubni isaa quba akeektuu aanu immoo jalaa cabe. Balaan kun utuu nama waan badaa yaadu mudate. Utuu balaan kun hin mudanne silaa taphataa baasbeelii ta'uu hin danda'a. Amma garuu hin danda'u. Lanni kosdu kana jedha ture. Mordokii garuu akkanatti hin yaadne. Akkanattis hin dubbanne. Balaa isa irra ga'e amanee fudhatee quba isaa afeen waan danda'u jechuu itti fufe. Kanaanis baawwan isaa afaniin kubbaa darbachuu barate. Gaaf tokko wayita Mordokii taphachaa ture leenjisaan garee isaatii boodaan dhaabbatee daawwachaa ture. Mordokii kubbaa qabatee haala baay'ee nama ajaa'ibsiisuun darbate. Leenjisaan ariitii kubbaa Mordokii darbate ittiin fiigaa ture. Wayita argee baay'ee dinqisiifate. Mordokii ati nama dandeettii tapha baasbeelii uumamaan siif kennamedha. Akkanumaan dorgommiiwwan garaagaraa irratti garee isaa waliin injifate. Dhumarratti taphataa baasbeelii Ameerikaa beekamaa fi dandeettii addaa qabu ta'e beekamtee argate. Mordokii kamii balaa ulfaataa gara qabeenyaa guddaatti jijjiire. Qubni isaa akeektuun irraa cittee fi qubni isaa biroon cabaniiru.